Annama abdiin guutuuti kan jilbisaa utubaa waa'ee koof taa'ee gaddee namni ofii mataa dhukkuba. Namatu jedhaaf malee lakkanoo miti joora harka kiisii naqadheen biddii kanoonan koora. Jedhina gurbaan kun qoma dhiibdee maalsaa akkas bashaati kan kiisiitii homan qabne gadi badii namaati waltajjiitti achi baatee maal nutti dhidhiitofti. Afachu qoricha isheenuu beeka ganda koo liqiin dhufti jettanii qaawwa koo lakkooftanii ofii nan tuffatina sababas waan hin qabuuf koora koo tasannisu salphina nuffatina nan koora. Mee maal isin galche maaliif guguun gumtu bakka lixxan dhaba sagaluuf sukkuumtu yeroon achi laaloo kooraaf boona koo laalee macci lafaa jiitaa kun maal saaf fokkuu qaba natti tolee yoon booni uurummaa isin dhiitaa nan koora. Lakki hunduu naa guutee miti qe'ee fi dallaan koo naaf raawwatees miti hawwii fi dharraan koo kan garaa isin gubus nan cibsu garaa koo ollaa olii jirra haalli keenya tokko anis akkuma keessan quuqqaan garaatii qaba garuu immoo caalaa waan tokkoon na dhiba animmoo dilbiin qotee galcheen gurshaadhaafuu hin qabu garuu kanaaf gammachuu koo sarbee gaddaan of hin gubu isa borii ilaaleen jiraadha kokkolfaa yaadaan taa'ee gaddeemaan madaa koo urfaa kolfee eenyuuf dhiiseen gaddee mataa buusa. Kanan godhataanaan waaqatti amanuun koo maalirree hiiknisaa ormuunii gammada'uu inni balfalaaqee bukeessu atoo abbaa jabaa qabda mee maal kan si jiitessu kolfinee maan gammannu itti yaannaa kottumee silaa gatiin onurra hin jiru fannoo gubbaatti dhume bismaaraan rarraafamee madaa'ee dhiiga tufee anaaf siifoo yesuustu herrega keenya cufe yesuustu wareegamee agarsiiseem jaalala kanaafan gagammadan kanatu natti tola malee hoomaafuu gatiin qabu namni yaannisaa qooraa harkaa qabaadheen bitan yesuusumattan koora. Har'allee nan weeddisa qulqulloota wajjiniin kunoo ciradhee qooqaa utuunni naan duuneeti immoo walakkaa araaree cubbuu gidduu taa'ee nu fooqaa jaalala isaatuun jedhu guddummaan isaas na dhibeen akka tokko ta'a jabina isaati malee dhagaa ofirraa diigee eenyutu du'aa ka'a yesuustu waaqa addaati du'aa boollaatii kaasee inni taasisu jira isaaf oofuudha malee waaqa jabaa akkasiin mee maal jennu reefira har'as teessoo isaa gubbaarraatii cina ofii isaatiitiin of qopheesseera bakka yeroon taa'ee ilaalu waa'een waaqa koo kanaa na dhibaam takka olmaasaa yeroon yaadu lakkaa'ee toora galchee nuusa isaanaaf goone abbaan koon na dhalche yoomuu kan gaarii namaaf yaadu jaalallisaas ba'eessaa maal narraa fedhaas miti bara koo hundumaattiin galata isaa dhiyeessa. Waadaa guddaas nuuf galee akka dhaalluuf jireenya dambii fi seeras tumee adda baaseera keenya dhugaa akka hordofnu soba raqaan balfinee ajaja baasee sokke waan nama akka nawwine. Silaa boommiin waaqayyoo jibba miti jaalala deemsa keenya yoo ilaalu immoo bitaa namatti gala jaalala. Maqaattillee nan beeka hojii isaan dhabe malee cina koo bitaaf mirgaan fagoos gamatti ilaalee ollaa kootii yaafadhee hundumaa gaggaafadhee ulaagaan qoqqoodee fi dureessa beekamaati amma harka qalleessa firaa hunduma biraan dhabe qarra ilkaan baddeessaati amma dhaabbitoleessa dhiira qallaa qilleensoofuuti hamma sanama furdaa daa'imar moodhuuti hamma ga'eessa guddaa mootii biyya bulchuuti hamma uummata geggeeffamu waa qulqulluu namaati hamma saadheeffamu lallabaa dhugaa himuuti hamma kiilolee safaarfatu warra keessumsiisuuti hamma beekaa meeshaa taphatu hunduu jiruutti hin jiruum ofii dibbeesaa reeba kaayyoo gooftaan raawwanne yaada garaasaa xeeba kottaamee hin deebina hundaafuu hundeen jaalala lallabanii faarfachuun yoosuu namatti tola jaalalli hin jiru taanaan hundumtuu ofii utaalee miira isaa gammachiisa dhaga'anii dagachuun dhiifama homaatu hin qabu bor nama gaafachiisa.